Hijaa galata gale. Namtichaatu ilmoo bofaaf hantuutaa argatee ajjeesullee fedhee garuu irraa rifatee lamaanuu fudhatee manatti galfate. Dikee manaa jala lamaanifuu qotee madaqsuuf muratee ollaa qubsiifate. Hantuutaa fi bofni osoo wajjin jiranii boolli bofaa xiqqaachuu garraan hantuunni dabalee qoteefii haalan galateeffate bofni. Hantuunnis guddatee bofninis dardaree hantuuta abbaa galataa bofni itti jarjaree marcuuqee liqimse walitti mammaree. Namtichinis argee bofatti dubbatee yaa bofa anumaatu dura lafaa si argate hantuunni ati liqimsite garaa itti jabaattee boollatee tanaahuu isaatu siif qote galata wallaaltee maaf badii hojjatte. Ani hin balleessine nan galcheef galata galata deebisuuf hijaadhaan galchita jecha kiyya kana ragaan dhugoomsita. Deemteeti diibchaaf harree tee gaafatta waan jarri siif hime anattiin deebitaa. Namtichinis deemee harricha gaafate yaa harricha kiyya dubbiin na jabaatte galanni hijaa galee hijaan galata galte je'ee gaafii tana bofni na gaafate deebisaan barbaada osoo naaf deebifte. Ee dhugaadha dubbiin tuni shakkiin qabdu fakkeenya barbaaddu anuman godhattu. Oomisha garagaraa kan alaa galfattu anan malee eenyu waa galata hin beeytu. Callaa na dhoorkattee girdii na nyaachiftu. Osoon an ba'aan deemuu qurxaa natti hin buuftu. Dubbii bofni je'e anarrattuu hin gartu. Ammas achi dabree dibichatti goree gaafii bofaa dibicha afeere. Yaa dibicha kiyya hijaan galata galtee galanni hijaa gale je'ee bofni na gaafate deebisaan wallaale ati osoo naaf himte hanguma siif gale. Tuni sirri dubbiin akkamin shakkita fakkeenya na godhadhu fagoo maaliif dheeyxa. Natti caancessitee nuguyaaf harkoota Dandahee hirkisee lafatee siif qotaa. Midhaan gurguddates anaan babbaaqatta. Kutachuu na kutteet afaan koo na hiita. Yoon tasa gad je'e qacceen narraa xiixa. Waanin qote biraa ana soomansiifta. Galanni hijaa galuu hijaan galata galuu akkasitti agarta. Hayyee je'ee deemee bofatti deebi'ee waan jarri isaa hime tanaaf sani je'ee takka osoo nafin bofa isaatiin gahe. Yaa bofa kiyya dubbiin tee dhuguma dibichaa fi harrichis kan ja'an kanuma yaada wal fakkaatu ragaa fi ragummaa waan dabaati tuni yaaboo tun dhugumaa. Maaliif ajaa'ibda maali wanni baasaa waan hedduu naaf goote atilleen gargaarsa galata kee galchuuf iddeen si liqimsa je'ee bofni marsee muddamsiise jaarsa. Lubbuu bakkaan dhabee namichi wawwaatee galee waa dhaammadha je'ee bofa kadhatee Ammuman deebi'aan harkaa futtifatee mana isatti galee jaartiin mari'ate, jaartinis yaaddoytee muddamsuu isaa gartee an yoom mala siif dhawe ati hoo maal naaf qoodde jettee isa gaafatte. Lubbuun tiyya teeti siitu na bitati akkuma ati jette waanuma ati feete je'ee isiif kakate. Jaartinis daddaftee bofa bira dheeyxee yaa bofa na furi yoo furmaata beeyte namticha ati gad dhiifte hayyama si gaafatee Bofa sirra guddaatu manatti qabatee namticha ajjeesuudhaaf qaamatti marate furmaata as laadhu fala yoo qabaattee. Rakkoo maaltu jira furmaanni ni jira muka kana gartaa kan fuula kee dura hanga taakku takkaa cabsadhu maddirra deemtee gubbaa buufta bufuma mataarra. Muka kana baantaa jechaa gaggaafattee akkanatti hin cabsaa jechaa itti dhihaattee akkanumatti moo jettee irra buufte bufumarraa bartee isaan galaafatte. Bofa ajjeeftee gagammadaa galtee namticha muddamsuun fincaan firra fixe bofa isirraa ajjeese jettee itti himte akkamitti ajjeefte je'eeti gaafate akkanumatti hin ajjeese jetteeti deebiste bofni du'uu jaarsaaf liqimfamuu diddee dhaqee ijaan garraan gar malee gammade. Tan bofa ajjeefte anarraan deebitu gara jabeenya qabdaa xiqqoon suu kan nooytu Ani if sodaadhe si wajjiin jiraatu jiruun si wajjiituu funyaaniin na haa baatu je'ee jaarsi jaartii galata balleessee aabudoo dhabummaan isii qurramsiisee dhukkee itti dhiitee dugda isii garsiise. Hijaan galata galee galanni hijaa gale hinoo laal ammallee.